Itti maramta gisee bira geessu. Itti maramta. Maal godhare? Yoo pentiin akkana goote akka reefa inni san. Yaw cheekkoon akkasii. Hospitaala hin geessu. Garuu Azaan deemtee deemusi mana sanii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi guys, akkam jirtu, nagaa isin fayyaadha. Ani ibsuudha warra chaalanyaa hordoftoota sababa kun tajaajila isin jaa irraan tana deebi'ee dhufeetiin jira. Ramadaan Mubaarak jira, isin irraa tureetiin jira, garuu haa ta'u har'a deebi'ee isin eetiin jira. Because maaliif beektani, haalli naan mijanne waraabuudhaa fi obseenuu jettee jiddi ishee irra guuttadhee geetuma dhufee. Haa ta'u har'aan tana viidiyoo ajaa'ibaa takka qabadheetiin dhufee san dabarre haala ammaan tana deemaa jiru irratti, keessattuu waan Ramadaana kanaan ummata keenya hawaasa Walloo, Oromoota Walloo irra deemaa jirurra, haala ammaan tana haala sukanneessaa irra gaggeessaa jiranii, diinaan miidhamaa jiranii, waan hamaa keessa waan jiranii, soomana kanaanii Ramadaana wajjin, Ramadaana soomanaa du'aa dhiigas akka isaan itti dhiiganii dhiigni isaanii lafa jigaa jiru agartanii jirtanii, keessattuu warroota achirraa dhufanii Adaamaa hospitaala garaagaraa keessatti wal'aanamaa jiran dhaqxanii akka gargaartuu waan qabdan, biyya adda addaa warri jettan ammoo akka waan dandeessan bira dhaabbattee asumaan dhaamsa kiyyaan dabarfadhaa. Itti aansuudhaan gaa akkuma gaddis jiru gammachuunis jira. Viidiyoon irraan tana qabadhee dhufee siistarii wajjin, siistarii teenya Jeerii, obboleettii Obsee ni beektanii, tagaaf kaanii piraankii irra goone, Obseen piraankii naaf Obseen piraankii goonee akkasii boochisanii, arraan tana isiin aayidiyaa tokko na fiddee dhufte. Aayidiyaan san maali? Paaspoortii eega fudhadheetiin isin biraan dhufee osoo an biyya kana dhufin dura yaaluu turte, ji'a 9 yoo xiqqaate asumaan dhufeettee isinillee waliin harkaa Obsees dhufeetiin ilaallettee osoo isin jettu, Obseen gosa meeqa biyya deettee ol deebite. Har'a ammoo paaspoortiin bahee fi osoon Obseettiin himne dhufee sapiraayiz godhanaan jettee yaada kana fiddee, sapiraayiziin ta'e akkas naan jettee, har'a hawaasaan jira akkas jettee, galgala galtee guyyaa itti aanu fixadhe jettee na dawwalte. Anuu sapiraayiz ta'eetiin jira. Akkasittiin dhumu duraan paaspoortiin haala keenyaa dhufu hodduun ulfaa ture. Haruma salphaan keenyaa dhuftu waa wanta jettee natti himte, san booda dawwalee Absee saahiba kiyya Absaa ishee dawwalee hoteela qabiifti sapiraayiz goisi jeeni, hoteela qabee fi Obsee sapiraayizii ajaa'ibaa goone, real sapiraayizii waan addaa tokko goone jira. So saniifu viidiyoo kana akka itti bohaartan abdiin qabaa. Viidiyoon hedduu dheeraadha, itti fufa. So seenaa daawwadhaa isiniin jaa, haga dhumaatti hordofaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Viidiyoo kun gadhiifamee gadhiifamuu baatu ani hin beeku. Maybe yaadannoodhaaf kaa'achuu danda'anii, maybe gadhiisuu danda'anii, so saniifuu salaamtaan salaammachuun dirqama. Obboleessa kiyya Ibsuu Obsee, jaarsa Obsee jechuudha, abbaa manaa Obseedha. Narra dawwalee galgala jechuudha. Obboleettii jaartii tiyyaatu dhufu jira, deemtee naa qeebaltee fiddaa naan jee. Hayyeen jeeni. Yeroo san hirriibaan na jira ture, sirriitti dubbiin adda naan baane. Amma sirriitti naa hime. Dumaashiin Obseen obboleessa Ibsuu dhufu jira beeyti, obboleessa Ibsuutu dhufu jira beeyti. Ibsuu fi obboleettiin Dumaashii immoo Dumaashii sarpiraayis godhu deema, obboleettii isidhaa Keeniyaa dhuftee as sarpiraayis godhu deemanii, dhufu jirti, amma naa dawwaltee jirti isinuu jechuudha. Amma ganamarraa sa'aatii 2 fuula gaa soomanaati, kunoo fuula qaaxiraa soomanaati. So dhaqeetiin fuudhuu deemaa jechuudha. Gizeen fuudhellee daayirektii mana hin geessu, hoteela qabdaaf naan jee. Maaliifi, obboleessi Ibsuudhaa ka dhufu kan inni itti hime sa'a furaadhaa jechuudha. Toora makriibaa jechuudha. Bakka sa'aatii 12:40, 50 yookaan wooma san yeruma furaan geessan fuutee geessanaan jee. Amma deemeetiin gaa obboleettii Obseedhaa fuudhee eessan geessaa? Hoteela geessaa jechuudha. So kanaafuu hundi keessanuu warri daawwattan, Dumaashiinis daawwattee, Ibsuunis daawwattee, viidiyoo siif waraabu jira. Ibsuu akkuma ati naan jetteetti kunooyi inshaallah amman dhaqee deemee fuudhaa jechuudha. Turtii gaarii. Guyyaa leeftaa kajoo kanaan dhuftee kunoo. Baasni dheeraa. Namni kun jira gaa. Yoo waraabinaan jaanii. Kunoo fuutee dhuftee jirti laa. Kunoo laa. Fuunee fi kunoo deemu jirra. Obseen quban qabduumi. Ani ibsuun amma natti hime. Ofii itti himne. Ani itti himne isitti. Dhaga'uu qabdu. Ayyee. Kunoo bakka makiinaanis tanaanis seennaa. Asuma qabuuf deemna. Jala deebisi jala. Siree laalleetii taate gaa. Osuma obboleettiin isii jirtu gaa surprise godhuudhaaf siree illee qabnee fi asitti relax goote galgala gisee furaan dhiyaate san furuu deemti waliin. Mee ilaalla gaa. Hooma guyyaa takkaati eh? Akkami? Silaa asuma ooltee galgala galgala. Eh? Rafu qofa feeti isiin ammaan tana bakka. Okay, bakka adeema hobbaa gahee fuuna. Okay, ni sawa. Lakini siwapatii. Eh? Ama nataka hivi. Hapana, ni yeye peke yake. Oh. Mimi naenda. You want Anakaa tu for short term. Siku moja tu. Siko saa hii. Ama unataka kutupa ingine? Mbona sasa utuonyeshe ingine kenye tunachukua? That one the same. Okay, wanni isin jette hundi wal fakkaataa. Kana isin garsiiseetiin kan biraa isinii hannaa jette. Mee kan nu kan tusan jedhee ilaalaa hoo. Lalo. Waa bisaan abdii haa fudhattu. Unajua tunataka kitu. Sister yake yuko hapa lakini hataki kuenda sasa hivi. Unajua ni Ramadhan. Sasa anataka kwenda jioni. Sasa unaona. Kana kam? Eh? Tokkumaa miti. Tokkumaa garuu magaalaa ofirraa cuftaa. Ana ofirraa cuftaa. Sagalee wayii sirba construction deemu jira. Eh? Akkam jedhatu? Dhugaa dassaadha. Karaaleen akkan sodaadhe miti. Karaaleen akka sodaatee miidhagee dhuftee. Obsee caalaa. Eh. Uummata hojii fakkaata. Obseen gaafa dhufte tu sodaattee turtee? Sodaatti. Nyaannaa dawwalaan silkiin cufatii namni miti. Osoo namni tokko illee rakkisiinu. Nagaan dhachittee dhufte. Fa manni obboleettii isiitis fagoo miti gaa hiriima kana jira. Garuu gaa sa'a furaadha dhaquudhaa fi fura irratti jechuudha. Okay, kottu baagii kee fuunee dhufna. Waan isiin taatu laalla surprise godhuuf deemti. Biyyarraa haati surprise godhuuf dhufte. Kottu waliin laalla. Ni jirti intalti ni cufti. Baagii kee fuunee dhuftee shower ni jira dhiqattee qalbii takkaan feetuccuu kee jirattee ulaa kee cufattee. Eh? Akkas. Akkas. Waan galgalaatti qophoofnaa jechuudha. Eh. Aye, sawa. Isiin salphaa dhuftee borsaalee xiqqoo tokko irra qabattee dhuftee hin dararree. Kunoo. Ah, nuyi as ol deebina. Ah, kunoo baagii isii fudhattee laa. Salphuma dhuftee isiin osoo hin dararin. Eh? Maashinii gaggabdee amma obseen asiin ol bahi. Ni gaggabdee hoggaa si garte galgala. Gaggabdee anis akimii waan ta'eef na kenna rakkoo. Eh? Anis fayyaa waan baratee jiruuf osii gaggabdee si waan na kenna rakkoo hin qabu. Akimii bira yaada. Okay, paaspoortii kee ta'an. Asii barreessa. Eh? Oh, baagii isaan keessa jiru, isaan keessa dhiiste. Oh, qabattee asirratti kireeffattee mana olaa paaspoortii isiitti wajjin. Siree isii. Ilikuwa ni namba ngapi? Ah, banaa ka jiru kana? Eh? Okay. Kun ola. Paaspoortii kiyya. Paaspoortii keetii fi kaardiin tana yoo gabbaatu keessa gaggeessee banattaan. Ulfiidhas ni qaba. Okay, an amma niin deemeeti si deebi'aa booda saalaa kanaatiin dhufaa. Saalaa kanaa dhufeeti waliin deemnee laaqana nyaattee hanga galgalli ga'u obsaan teessaa jechuudha. Seeniitti shower kee fudhadhu shower si hulaa cufadhu. Hulaa akkanuma loo goota laa. Kuno. Kuno. Shower isaan. Shawarri bareedaa waan jiru ayyate ammaaf sii ta'a. Ammaaf sii ta'a. Bakka sitti haa tolu. Nagaan ture. Amma jeeri laaqana nyaachuu deemti. Sa'aan laaqanaa illee ga'ee jira. Kunoo. Iraabbadheetiin turee naan jette garuu immoo nyaachuu qabdi. Gaa dirqama hayni isiitis eeggamuufii qaba. Akkas. Jeeri manni nyaata manni kun mana warra Itoophiyaati Eertiriyaadha. Maal jedhu? An soomanaan qaba beekte. Maal si eenyu? Maal fa'a? Faa dhufanii xibsii faa, kitfoo faa, dullatii faa wanti ni qaba. Nyaatuma Itoophiyaadhaa qaba. Xibsiin kan maali? Eh? Xibsiin kan maali? Kanuma reefaa, olii, horii hunda ni qaban. Hunda jechuun Waa hunda ni qaban. kan horii kan re'ee taanaan rakkoo qaba. Eh. Maal si dhagaamtuu amma isaan dhiyaatte biriitti bira dhaquudhaaf? Sodaachuu jira. Sodaachuu jira. Maal sodaachuu? Ay bakka waan isiin taatu minaamin arguu fedha. Yoo gaggabdee hoo? Isiin gaggabdee. Kimbilaa jechuudha. Kumbila jechuudha. Eh? Baay'ee yeroo hunda akkas na godhaa turte beektaa. Isiin taphachuu Kanaan turte? dura hin beektamii viidiyoo kanaan dura Eh, piraankii fa'aa asirratti dalaguu turan. Okay, amma taraan xiyyaa irraa hin kafaladhaadha. Karaan kiyya. Okay. Agas jiru. Okay, ayyee. Nyaanni jeerii fa'i jennee kunoo kana fakkaata. Jeeriin as ta'u jettee harka isatti tuqxee. Kunoo egaa. Kunoo jeeriin harka dhiqattee nyaata isii ga'an soomana hin qabaa isiin haqa qabdi nyaachuudhaafi. Kunoo dhaachuuf deemti nyaaddi bakka. Si biraa hin asiqee taagaa xiqqasho akka irratti shurufkaan natti hin dhufu. Okay. Ayyee nyaadhu nyaadhu. Jeeriin nyaata ijamee faan nyaanne. Kun akkana gootee dhiistera. Eh? Maal nyaata Keeniyaa nyaata Itoophiyaatti hin jaalanne? Baay'ee bareeda. Xaaftaan ግን Xafxal ግን xaaftaan ግን Albalashumma. Har'a gassa. Diinii gas gaabetta. Agam gaa? Gas gaa. Buddeena Itoophiyaatti kan hamdur guddaa. Kuniin hin furdatu. Eh? Hin beekan ree warra asii jedhee. Hin beekan. Garuu baay'ee bareeda. Nyaattee mi garuu? Nyaadhe. Amma ni aanaga. Kaanee chaarjera barbaada. Nyaata nyaattee amma hoteela irraa ba'uu jirraa. Gabbadhe gabbadhe. Eh? Gabbadhe. Gabbadhe. Hanganumatti moo? Maashii yoo sin nu agartee amma. Nan beektu. Eh? Osoo na agartees Eh? asii nama waliin jira jettee dabartee deemte. Ayyoo nama wajjin agarte nan dhiistu. Yoo nama wajjin agarte nan dhiistu dimaashii. Seen. Amma deemnee xiqqoo teenyee gaa dimaashii bira deeyna. Mee waan isin jettu laalla. Waan isin jettu laalla mee dimaashii. Ni oowwaa daawwitii ofirraa gabban. Deemnee laalla gaa. Deemnee dawwallaaf. Dawwallee fi sagalee waraabnee waan isin jettu laalla. Yaa. Akkam jette? Anis. Eh? Har'a meeqa? Laayina jijjiirree dawwaluufi deemna. Obseedhaaf dawwaluu deemna. Keessummaa bira geetiin jira. Beetiin jira naan jee reefu maal naan jettee ijaan hin fidamoo akkamiin jaan. Erguu jira Kadir. Aboo Kadiirii miti ana Abseedha. Ee ana Dumaashi. Waan isin ja'u eerpoortii ga'utti hin jira. Akkamiin hin fidamoo? Maal maal sa'a 12 fi? Okay, daqiiqaa 30 yookaan 20 irratti hin dhufa. Okay, ayyee bakka taate hangasuu hin zoorsisamu akka magaalaa keessa. Hangasuu eessan geessa hangasuu? Hangasuu numan deddeemaan gaa. Amma bar bee naan jee baagiin fudhachuu jira naan jee. Hoteelli qabame jedhaa obsu. Eh? Bakka akkas wayya. Egaa dadhabee jira. Boo takka ammaan tana sa'a 11 ta'ee jira. Naanneesseetuman fidaa dhiisi magaalaa keessa. Jechuun gaa beeksisumaan qaba jeetti gaa dumaashin. Hayyee yallaa. Taate hayyee ni dhufa. Way dumaashin nama taphanneerra wallaahi billahi dumaashin. Dumaashin taphattanii jirta si ibsu. Wallaahi. Kun olaa dumaashin siree isiidha sireen already qabamtee ni jirti namarra eegalee relax gootee qalbii takkaan dhufu deemti. So suma laffaa isoo karoorfatan isaaf ibsullee. Afxiree eenyu nyaatu afxiree isiin goote mee yoo nama hedduu goote. Nyaanni nafsi. Nyaanna. Okay, ayyee taate. Stage dhumarra geenyee jirra. Egaa prankii dhumaa ishirra dalagu jiranii. Hoteela deebi'eetiin miccoo fuudhee saayin dona belee qalasaa. Amma fuudheetiin gaafa nu hoteela isii dhufeetiin jira. Stage dhumarra jirra. Jeeri. Cufaadhaa bar. Banuu hin danda'u. Ooloo Jeeriin stage dhumarra geessee jirti amma. Guyyaa guutuu asooftee obboleettii isii prankii godhuudhaaf kunoo amma sa'aatii meeqa? Sa'a 12 jira. Fudhadhu ni asi gabaa giimee. Baagiin faana. Waan itti osoo agartee osoo. Maal taate? Maal taate? Amma kun hojii Jeerii waan taate seenaa natti himuu turte. Waan as keessa taate. Oh God. Sangaltee dumaashiif himta naasi baagii fudhadhu. Akka sireen isaa teessu hanga boruuti haa teessu garuu. Okay, akkas kaffalamee jira. Amma kun baagii fuunee yaa'u jirra. Kottu ulaa qollofti. Kaartii keessaa fuuti. Ifiinuudhaan moggaa ulaan cufamutti. Qollofi. Qollofamee jira. Baanee jirra kunoo. Hojii qulfii birra. Soofuruu yaa'u jira. Sooma maaliif deemu jira? Soofuruu yaa'u jira. Sooma furuu deemu jirra amma bakka. Kunis kophaa. Shika, asante, baadaye tunakuja na hivi. Sawa. Hiriin kun amma baatee jirti. Ganamarraa haatee hanga ammaa hoteela teessee obboleettuma isiidha prank godhuudhaaf. Yaadee jira. Eh? Baay'ee yaadee as teessee osoo waliin arginu. As teessee osoo eh? Eh? As osoo as jiru osoo siin arginu as hunda turuun baay'ee dadhabe. Ganama sa'a 2 dhuftee gaadhumaa ishee viidiyoo kana olaalte. Isii kan waan caalu saduu beektanii. Hayyee ganama sa'a 2tti dhufteeti amma sa'a 12 daqiiqaa meeqa? Mee ilaali. Sa'a 12:25tti asirraa baatee jechuudha. Sa'a 10 guutuu sirraa dhokattee prankuma si godhuudhaaf teessee kunoo. Guys, amma kunoo laal. Waa dhaggeeffachuu jirti amma deemu jira jechuudha. Apparently ergaa lamna dhaqqabee jira. Eh? Apparent ምንድን ነው የሚባለው? ምንድን ነው? Apparent hospitaalii ka hospitaala irratti ba'an hojjetan Oh. biyyaa onni na dhaqqabe. Keessa? Oh, siifee jira. Yirgaalan caffee. Sun natti himaa turan. Okay. Yaa mucaan tun gaa narsii barachuu jirti bakka isiin deemtu itti himanii asumaanu. Amma gaa ganama sa'a 2 dhuftee hoteela teessee laaqanallee nyaattee kun amma gara obboleettii isii bira deemu jirti jechuudha. Kun hundi gaa isii fi ibsuudha. Kabaja siif qabu. Kabaja isiif qabu jettee. Waan alaala amma gara achi deemu jirra. Ganda ga'u jirra xiqqa shannoo hafe. Itti maramta gisee bira geesse. Itti maramta. Maal godhare? Yoo peentiin akkana goote akka reefa inni san. Yaw cheekkuun akkasii. Eh? Hospitaala hin geessu biyya. Garuu dumaashiin ammoo bakka obboleessi ibsuutti dhufettee eegu jirti. Dhuga'ee. Maaf seeta? Wayi Itti affeera ture gootee. beekamaaniin boqonnaa waan hin qabneef iyyuu hin dhufu jedheeni. Okay, boqonnaan akka jiru hin beektu isiin. Beektu. Na boqonnaa beeku guyyaa torbaan tokko nu hinani. Irratti. Ijoolleen ammoo xiqqoo tokko akkasiin itti wanni gootu godhee haala mijeessee dhufe. Anus akkasitti yaadee miti kan dhufe. Hin dhuftee jettee yaaddu bargitna dhukkubdee turte. Dhukkubsa kana dhukkubsa. Dhukkubee ምናምን naan jettee eegisuu silkiin bilbilee fi anis karaa gubbaa waan tureef silkii yoo bilbilee fi karaarra jira beekuu dandeetti. Na akkamiin garaan si danda'e kana dhukkuba onlaayinii seentee bagrabbii si fayyisnaan achi diddeetti. Okay, aartee jirti jechuudha. Malee. Wayne. Siin keessa jira. Aarteet malee haasa'u jirti. Yaa waan ammoo. Ati immoo prankii isii irra dalagu jirta. Dalagu. Keeniyaa dhuftee biyyarraa kaatee, maashaallah. Wallahi dubbii jajjabduudha. Itoophiyaarraa ka'anii Keeniyaa dhufanii prankii nama godhuun. Waan beektuuf beekta. Eh? Keessa kiyya waan beektuuf torba si malee jaaladhu waan beektuuf akkamiin dandeessee. Akkasiin jette. Okay, dumaashi nama laal gaabbaneetiin danda'e danda'uun isiidha biyyarraa kaatee as dhufte. Prankii waggaa daleedan kanaafillee yoo prankii namarra daleedan akkana dalagaa malee achi teessanii mana teessanii namatti hin dalagina. Namni biyyarraa ka'ee dhufee prankii si godha honoo. Prankii si jechu deemti. Honoo gaa amma dhiyaannee jirra bakka gizeechi keenya waraabnaa hanga xiqqoo deemnu. Yoo ganda dhufnee gaa fooqii tanarra galanii asirra galtii dhufnee gaa ganda gibbii teessaniin seenamoo gibbii teenyaan seenaa teessan tana naqan tanumaan seena. Asi gaa gandii asirra galan. Dhuftee jirti ammaan tana oluma bu'uun nu hafaa jechuudha. Guys, parkingii jirra. Dhufnee mana kunoo parkingii jirra guys. Sa'aan furaatis dhiyaatte. Jeeriin rabshaan qabdu baagii abbaa takkitti kana fudhattee dhuftee sirraa hin fudholaa jechuudha. Qollofaa eegi. Lifti san nu tuqe. Liftiidhaan ol baana. Ah, gibbii jala jirra. Dhufnee gibbii jala jirra hona jeeriin. Dukkana gaa amma galgalaa sa'a 12. Duraa ishee liftii teessan jala jirra hona. Akka itti bohaartan, akka itti bashannantan abdiin qaba. Kanuma isiniin jaa, galatooma, alfaadhaa. Aga viidiyoo biraatti walitti deemutti nagaan tura.